Aye, galatuma. Sirni kalee darbee fardhaa waliin gitu. Sirni kalee darbee fardhaa waliin gitu jechaan sossobaa haala suukaneessan nama kenna fixu. Nutu dhiiga kennan teessoo irra kaa'ee lubbuu nama dhumee hin fixu lakkaa'ee gara jabummaan daangaa darbe bineensallee hanqannee roorrifamaa jiraanna biyya keenya rakkannee namooma nurraa fuudhe jireenya nu hanqisee baanee galuu dadhabne gidiraan nu rakkisee. Duunee biyyee hin taane jiraannee biyya hin taane du'aan keenya salphatee jiraan du'aa hanqatee mirga namoomaa dhabnee har'allee du'aa jirra lafee itti caccabnee. Sirna keenya qeequudhaaf mirga tokkoon qabdanii gaafa waa dubbattan lubbuu teessan dhabdanii jedhanii nu doorsisaa gibiraan nu ciranii imimmaan nu boochisaa. Qeerroon sodaa du'aatiif kaleessallee hin rafne har'allee rafaan jiru tokkummaan murteessa dhahaa jabaan nu yaatiru. Gaafa diddaa gabrummaa hunduu tokkummaan ka'ee Arsiin gaafa falmu Shawaa waliin ka'ee Harargeenis ka'ee gaafa Wallagga falmu Walloo waliin ka'ee gaafa Jimma falmu Iluu waliin ka'ee kutaan Oromiyaa hundi gadi ba'ee walitti lallabee wal jalaa dhaga'ee qeerroon qoma dhiibee rasaasaa of laatee barreessuu dadhabe waan Oromoon taate. Har'a garuu tokkummaa salphamne hundumtuu hubadhaa kana qofaaf cabne ajandaa nuuf baasaa wal nu nyaachisanii waanjoo gabrummaadhaan nutti baachisanii. Akka Jawaar jedheen koottaa wal qabanna hundumtuu ka'aatii ati nuuf shifeera nuti siif raddaatii ati nuun imali nu si jala deemna oromummaa jechuu akkanatti beekna jedhanii itti of kenninaan amaanaa nu nyaatee qabsoo dhiigan dhufte biyyatti dachaase qeerroo kaleessa aangoo isa fide biyyarraa facaase kaan hidhatti guuree kaan jiraa rarraase. Nama lubbuun jiru haada fannisanii warri garaaf bulu osoo ijaan argan nutti cal'isanii akka isaan jedhan ilma abbaa gadaattu aangoo harkaa qaba maalumaaf iyyitu keessan kun ajaba haala ammaa kanaan eessayyuu hin ceetan akka diinni dhufee aangoo fuu dhufeetan nu gowwoomsuu fedhan har'a seemu kure gaafa qeerroon falmu jarri eessa ture gaafa qeerroon falmu jarri eessa ture duraan eessa dhaqan maaliif hin dubbatin maa Oromoon barre guyyaa aangoo qofa achitti agarre. Akka lammaan jedheen dhagayi abiyyi akka lammaan jedheen dhagayi abiyyi ansitti akka lammaan jedheen dhagayi namana Oromoo ceesisii ansitti amana Oromoo ceesisii ansitti amana jedhee bakka buutee bineensa nutti ta'ee waadaa kenna nyaatee ka'ee nutti yuuse. Gocha osoo hin taane jechaan nu sossobe gaafa aangoo dhufee qaama tokko taanee biyya haa ceesifnu addaan wal qoqqoonnee aduwwiin seensifnu jedhaa garaa jalaan shira nu geggeessaa seera ana baasee anatti murteessa haala ammayyaatiin bulchiinsa geggeessaaf jedhaa warra sabaaf yaadu aangorraa harcaasee warra harka dhayuuf walitti dachaasee warri dhufaa darbaa hundaa harka dhayu seenan ni gaafata seenaa jalaan bahu. Eenyummaa sirnichaa bareechaa qoradha deeggaruun maqaami deeggaruun gahaami yoo maalummaan beekne deemaa seenaa bara warra garaaf jedhee nu gurgure qara. Mana irraa gubaa miskiina boochisaa nama waa dubbate rasaasan doorsisaa qe'een kenna hundi boo'ichaan guutamte guyyaan hundi du'a. Qe'een kenna hundi boo'ichaan guutamte guyyaan hundi du'a yoo nuti hin tokkoomne maaltu jira bu'aan. Gaddaaf saaxilamne haati ilmaan shanii bakka takka dhabdee ija isii dura rasaasan caccabdee jiraachuun barbaadu ilmaan koo naaf dhiisa ana aarsaa ta'ee lubbuu jaraa bita yoo feetannaan deemaa qilintoon na fida. Osoo isiin jettu walirra jiksanii dhigni walitti jigee akka galaanatti walitti lola'ee dubbachuu dadhabnee garaan nu boba'ee. Yaa warra bosonaa isinis dhagayaa hadaraa eeggadhaa ummata nagayaa sirni biyya bulchu akkanatti hin kufu bilisummaa jechuun waa lafatti hin dhufu jedhanii hawaasni nagayaan jiraachuu dadhabee lafaa lafeen kenna nu jalaa caccabe. Warra har'a shani jechuun inni balaaleffatu qeerroo kaleessa qabsoo tanatti gatii guddaa kafale. Inni kun lukaa cabee inni kun ija dhabee inni kun lubbuu dhabee hagni hafe ammoo abdii jiraachuu dhabee. Osoo ijaan argu maaliif roorrifama badii tokko malee maaliif doorsifama jedhee abdii mura jiraachuu rakkatee kun biyyaa baqate kun bosona seen qabsoo kalee qeerroon meeqaa itti kufe har'ammoo jiraachuu dadhabe roorroon itti fufe. Miidiyaan ummata keenya quban qabu misooma jedhanii lallabu lubbuu ilmaan namaa bineensa qallabu silaamee kamtu dursa qabeenya moo nageenya gaafa nageenyi jiru haara galfiin bulanii gaddaa fi gammachuunis ollaa waliin turanii. Oromoon daban qabu qeerraa bukaasanii qabeenya saasaamanii kaan ibiddaan gubanii roorroon daangaa darbite qe'ee ofitti dhumanii. Gibiraa fi gidiraan ummata hiraarsanii kumaan yoo hojii oolte kumni shanii qaraxa. Yoo ati hin kafalle milisha sitti taphata. Biyya hattuun bulchitu heeraf seerri hin jiru gibiraan waan qabatan dhabanii gibiraan nama ciru. Asiin ajandaa baasaa Oromoo addaan ciru warroonni nu deeggartan hunduu gatii qabdani jedhanii gantuuwwan mindeessanii hayyuu Oromoon qabdu achitti xiqqeessanii.
warra osoo nuuf falmu lubbuu qaalii nuuf warra osoo nuuf falmu lubbuu qaalii nuuf laate ka akka haceefaa warra sirni kun nyaate lubbuun qeerroo Oromoo meeqa isaan hin baate ka akka daadhii galaan ka akka battee urgeessaa goota akkasii faadhamne of keessa warroonni kaleessa diinaf dugdata yaa diina nu bobbaasan qeerroo abdii biyyarraa facaasan ardhammoo sabboon ofin jedhu maqaa ofin baasanii hin dagatinaa madaa gaafa karrayyuu ta'ee ijaan arguu baadhus gurra kiyyaan dhagaye yakka tokko malee gaafa abbootii gadaa bakka tokko fitan silaa seerri jiraate abbaan seeraa ni du'a abbaan gadaa abbaa murtiiti eenyutu bakka bu'a. Abbootiin gadaa warra waan gale falu lubbuu namaa bituudhaaf warra wareega qalu haqan malee du'ani kun isaaniin hin malu. Ijji imimmaani garaan kenna mada jiraachuu dadhabne akka namaatitti haqa kenna dhabnee hanga har'aatitti gaafa booranatti osoo haadha filma walitti rarraatuu itti dhukaasanii badii tokko malee lubbuu isii baasan. Isa kam dubbadhee isa kam hin dhiisa rakkoon Oromoodhaa baay'ee lafa ciisa garaan nu gubatee keessi kenna laalaa ka dhoksatti godhan kana hunda caala galatooma. Wow.